Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii Soofuma Raap. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin dhaqqabachaa. Viidiyoo keenya kanarraa keessatti guutumaan guututti P2P'n Itoophiyaa keessatti cufamuu hedduun keessan dhageettaniitiin jirtanii hedduun keessan karaa koomantii adda addaatiin waa'ee P2P nuuf ibsi warroon jettan jirtanii. Egaa P2P'n yeroo ammaa kana Telegram wallet irratti cufameetiin jira, Bybit irratti cufameetiin jira. Binance irratti cufameetiin jira, Bitget irratti cufameetiin jira, Mex irratti cufameetiin jira. So seera baankiin biyyoolessaa Itoophiyaadhaa baase kanaan dura isiniif ibsaatiin ture. So san sababeeffachuudhaan pilaatfoormiiwwan kunneen hundi isaaniitu P2P yookaan immoo qarshii Itoophiyaatiin namni kamiyyuu kiriptookaaransii akka hin daldalle maallaqa biyya keenyaa exchangeewwan kanneen irraa haqameetiin jira jechuudha. Yeroo ammaa kana Telegram wallet irra yeroo seentan Ethiopian birrii yookaan ETB'n hin jiru. Akkanumallee Binance irraa, Bybit irraa, Bitget irraa, OKX irraa kan barbaadan pilaatfoormii kamiyyuu irra yeroo seentan hin jiru. P2P'n erga cufamee hojii onlaayinii irraa qarshiin hojjannee kanaan dura karaa P2P'tiin exchangeewwan kanneen irratti gara qarshii biyya keenyaatti yookaan immoo baankii biyya keenyaatti galfachaatiin turre. So warroonni P2P irratti daldalaa turanis jiran kiriptookaaransii adda addaa bituudhaan, USDT bituudhaan, coin bituudhaan kanneen kana fakkaatan jechuudha. So warroonni daldalanis jiranii. So kanaaf furmaata nuu fidii kootu kan jedhu baay'een keessan koomantii garaagaraa barreessitaniitiin jirtanii har'a furmaata isiniif ta'a jedheetiin kan yaadu real wanta hojjetu isiniif qabadheetiin dhufeetiin jira. P2P'n Itoophiyaa keessatti maaliidhaaf cufame kan jedhu ni ilaalla. Ergasii immoo P2P'n furmaanni isaa maalidha? Maallaqa keessan yookaan immoo doolaara yookaan asseetii kamiyyuu haa ta'u kiriptookaaransii Binance irraa qabdan, Telegram wallet irraa qabdan, Bybit irraa qabdan maal gochuu qabdan? Furmaan isaa maalidha? Akkamitti qarshii gara biyya keenyaatti jijjiirachuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla. Ergasii immoo hojii online irraa kan hojjenne karaa kiriptookaaransii kanneeniitiin fudhannee maallaqa kan akkamitti gara qarshii biyya keenyaatti jijjiirachuu dandeenya? Exchangeewwan Binance, Telegram wallet maal jedhaman kana irratti qarshii fudhannee akkamitti qarshii gara biyya keenyaatti jijjiirachuu dandeenya kan jedhu detail ni ilaalla. Furmaan isaa hoo maalidha? P2P erga cufamee furmaan isaa maalidha kan jedhu isiniin dhaqqaba. Kan ajaa'ibsiise hedduu tokko viidiyoo baay'ee ilaaluudhaaf yaalii taasiseetiin jira. Egaa baay'een keessan akkuma baankiin biyyoolessaa Itoophiyaadha. Egaa baankiiwwan hundumtinuyyuu akkaawuntii doolaaraaf ta'u banachuu namni kamiyyuu banachuu akka danda'u heeyyamameetiin jira. Kanarraa ka'uudhaan baankiiwwan garaagaraa akkaawuntii doolaaraa banachuu akka dandeessan ibsaatiin turanii. So P2P'n furmaata argate jedhanii immoo akkaawuntii doolaaraa kana warroota beeksisaa jirantu jira. Hedduu tokko na ajaa'ibsiise. By the way, USDT fi USD'n garaagarummaan isaanii maalidha? USD'n doolaara. USDT'n doolaara ta'e garuu asseetiidha. Kiriptookaaransii jechuudha. USD'n doolaaraadha. Baankiin kamiyyuu akkaawuntii doolaaraa banachuu akka danda'amu. Kanaan dura isiniif ibsaa ture. So kanumarraa ka'uudhaan appilikeeshina kana namoonni baay'een irratti hojjetaatiin jiran. Furmaata P2P'n furmaata argateetiin jira. Kanaafiyyuu CB Connect kan jedhamu aappii baankiin daldala Itoophiyaadhaa qopheesse kan doolaaraa jechuudha. Isa san P2P'n furmaata argateetiin jira jedhanii hojjechaatiin jiran. Inni kun akkaawuntii doolaaraati kan doolaara irra kaa'atan. Inni nuti hojjechaatiin jirru immoo exchangeewwan adda addaa yookaan kiriptoodha. USDT jechuudha. USDT fi USDT garaagarummaa isaanii tinkii godhaadha. Inni kun asseetiidha. Harkaan qabuu dandeessan maallaqa imagine jechuudha. Akkaawuntii keessanirra waaleetii keessanirra jiru harkaan qabuu dandeessanii gara waaleetii keessanirratti ni argama. Inni kun doolaaradha. Barbaadan doolaaratti jijjiirattanii baafachuu dandeessan. Barbaadan qarshii biyya keenyaatti jijjiirachuu kan dandeessan akkaawuntii maaliiti jechuudha? Doolaaraati. Garaagarummaa kana hubadhaati. Ergasii immoo P2P'n furmaata argate moo hin arganne kan jedhu ni ibsina. Mee warroota akkasitti viidiyoo kana hojjettaniif waa tokko isin haa gaafadhu. CB Connect yookaan immoo P2P furmaata argate jettaniitiin kan isin yaaddan akkaawuntii doolaaraa CB Connect kan jedhu kan baankiin daldalaa Itoophiyaadhaaf appilikeeshina inni beeksise kana akkaawuntii akkamii banachuu akka dandeessan anis irratti isiniif hojjedha. Isa kanaan Binance irraa gara isa kanaatti erguu dandeessanii? Telegram irraa gara isa kanaatti erguu dandeessanii? Akkanumallee Bybit irraa gara isa kanaatti doolaara qabdan erguu dandeessanii? USDT hin dandeessan. So wanta hin taane nama barsiisinaa jechumaaf bira darba. So CB Connect akkaawuntii doolaaraati. Doolaara irra kaa'achuu dandeessanii doolaara isa yeroo barbaadanitti gara qarshii biyya keenyaatti yookaan Itoophiyaan birriitti jijjiirachuu dandeessanii Itoophiyaa birrii yookaan immoo gara doolaaraatti jijjiirattanii achirra kaa'achuu itti fayyadamuu kan dandeessan CB Connect kan jedhamu. Egaa baankiin daldalaa Itoophiyaa appilikeeshina mataa isaa uumee namoonni kamiyyuu
doolaara akkaawuntii doolaara akka qabaataniif kan uumamedha. So kan akkasitti hubadhaadha. Kan irratti rakkachaa jiru garuu hojiiwwan onlaayinii irratti kan hojjenne karaa kiriptoo karansii USDT jedhamu yookaan immoo asseetii USDT jedhamu kanaan baafachaa turre akkamitti gara qarshii biyya keenyaatti jijjiirannaadha. So kana furmaata isiniif qabadheetiin dhufe warroonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun irraanfatteenaadha. Irra deebi'ee isiniif ibsuun barbaadu barnoota bal'aa irraa argattan waan ta'eef. Mee jalqaba irratti P2P'n Itoophiyaa keessatti maaliif cufame kan jedhu isiniin haala qabu. Ibsa baankiin biyyoolessaa Itoophiyaadha. Kanaan dura yeroo bal'aadhaaf baasaatiin ture baay'een keessan dhageettaniitiin jirtanii kiriptoo karansii kamiyyuu Itoophiyaa keessa ta'anii qarshii biyya keenyaatiin daldaluun dhoorkaadha. Seeraanis nama yakkasiisa jedhanii ibsa bal'aa baasaatiin turanii kanumarraa ka'uudhaan pilaatfoormiiwwan hundinuu jechuudha. Qarshii Itoophiyaadha. Pilaatfoormii isaanii, exchange isaanii irraa haqaniitiin jiran. Baayinaansiin ni dursee, Baayibiitiin itti aanee, ergasii immoo Biitgeet itti aanee, OKX jechaatiin amma immoo xumura irratti Telegiraam waalitiin illee guutumaan guutuutti haqeetiin jira jechuudha. Qarshii Itoophiyaatiin P2P daldaluun hin danda'amu jechuudha. So kanaafiyyuu kiriptoo karansii qabdan kamiyyuu karaa P2P'tiin qarshii Itoophiyaatti jijjiirachuu amma hin dandeessan. Furmaanni jiru maalidha kan jedhu mee gabaabinaan isiniin haala qabu erga hangana isiniin jedhee jechuudha. Furmaanni jiru wantoota lamatu jira. Amma akka namoota kaawwanii CB Connect yookaan immoo appilikeeshina baankiin daldalaa Itoophiyaa qopheesse kana banadhaatii isa kanaan Binance irraa, Bybit irraa, Telegram wallet irraa doolaara keessan yookaan USDT achirraa qabdan USDT ergadhaa isiniin ni jedhu. Sababni isaas wanta hanga ammaatti danda'amu miti. Fuulduraaf appilikeeshini kun upgrade godhanii yookaan immoo haaromsanii wanta kana fudhachuu danda'a. Hanga ammaatti garuu wanti jiru maalidha? CB Connect irraa gara Binance irraa gara CB Connectitti ergachuu hin dandeessan. Telegram wallet irraa gara CB Connectitti ergachuu hin dandeessan. So kanaafiyyuu furmaata ta'uu hin danda'u jechuudha inni kun. Inni kun kan ta'uu danda'u warroota akkaawuntii doolaaraa hin qabneef akkaawuntii doolaaraa banachuu dandeessan USD jechuudha. So kanaafiyyuu akkasitti hubadhaadha. So furmaata nuuf keettu nuuf ibsi jechuu dandeessan. Furmaanni jiru furmaatota sadii isiniif kaaya. Tokkoffaa namoota biyya ormaatti argamaniin walii konneekti gochuudhaan isaaniitti gurgurachuudha. Tokkoffaan isa kanaadha. Isa kana garuu nama beektan qofa ta'uu qaba. Nama itti amantanii fi beektan. Isaan doolaara yoo kan barbaadan ta'e doolaara sana isaaniitti gurguratanii ergasii immoo isaan gara qarshii biyya keenyaatti jijjiiranii akka isiniif ergan gochuun ni danda'a. Tokko isa kanaadha. Lammaffaan immoo aseetiiwwan kanneen yookaan immoo doolaara USDT'n aseetiidha. So aseetii harkaan qabuu hin dandeenyedha. Isa kana immoo maal gochuu qabdanii? Pilaatfoormiiwwan sadiitu jira isin barsiisa. Steepiidhaan isin barsiisa. Pilaatfoormiiwwan seera qabeessa ta'an qarshii biyya keenyaatiin yookaan immoo reetii biyya keenyaatiin qarshii doolaara kan mana zarantu jiranii reetii saniin gurgurachuu dandeessan. Isaanis maalidha isinitti fakkaate? Tokkoffaa Kaashgoo jedhamu. Appilikeeshina kana akkaawuntii iimeeliidhaan yookaan immoo lakkoofsa bilbilaa biyya keenyaatiin banattanii veerifaayit erga taasiftanii booda Binance irraa, Bybit irraa karaa adda addaatiin exchangeewwan adda addaa irraa qarshii minazaarii qarshii biyya keenyaatiif fakkeenyaaf amma 160 isaan bitaatiin kan jiran gara appilikeeshina kanaatti ergatanii doolaara san Binance irraa yookaan Bybit irraa fudhachuu dandeessan. Tokko isa kanadha. Inni biraa immoo FastPay kan jedhamudha. Inni kunis seera qabeessadha. Doolaara yookaan immoo aseetii doolaara kana direct gara kanaan fudhachuu dandeessan. Inni biraa immoo Telebir Remitidha. Telebir Remitiin appilikeeshina Teleen qopheessedha. So isa kana fayyadamtanii akkanumallee fudhachuu ni dandeessan. Isaan kanneen steepiidhaan akkamitti fudhachuu dandeessanii kan jedhu detail ilaalaatiin deemna. So information kana kan isiniin dhaqqabuuf maalidha? Isa kanatti fayyadamuu dandeessan. Garuu reetiin isaa akka P2P miti. P2P irratti koo qarshii doolaara takkatti qarshii 190, 185, 180 naannawaa sanitti gurguraatiin turre miti. Inni kun garuu qarshiin isaa maalidha? Reetii qarshiin exchange yookaan immoo doolaarri biyya keenya keessatti ittiin gurguramu baankiin biyyoolessaa ibsa baasuu irraa ka'uudhaan qarshii takka yookaan lama dabalata qabaachuu danda'a. Saniin alatti karaa seera qabeessaan doolaara kana jijjiirachuu ni dandeessan appilikeeshinoota kanneen itti fayyadamtanii jechuudha. Inni sadaffaadha immoo appilikeeshinoonni haarawaa dhufaatiin jiran. Amma appilikeeshinoonni haarawaa dhufan mee isiniin haala qabu appilikeeshinoota kanneen. Appilikeeshinoonni kunneen erga Bybitiin cufamee, Binance'n, Telegram walletiin, P2P'n achirratti cufamee booda kan uumamanidha. So asirratti waa lamatu jira jechuudha. Tokkoffaa hattootaaf saaxilamuu dandeessan. Iskaamarootaaf jechuudha. Appilikeeshinoonni akkanaa kun shawaan itti baataa. Viidiyoon baay'een itti hojjetamaa isin akkaawuntiin maratanii ergasii immoo appilikeeshinoonni kunniin seera qabeessa miti iskaamarootaaf kan qophaa'e yoo ta'e qarshii keessa nyaatamuu dandeessan. Of eeggannoo tokkoffaa isin gochuu qabdan kanadha. Lammaffaa immoo riil ta'uu danda'anii yeroodhaaf hojjetanii yeroodhaan booda dhaabbachuu danda'an. Maaliif baankiin biyyoolessa Itoophiyaadha seera isaa keessatti kiriptoo karansii kamiyyuu karaa seera qabeessaan hin taaneen
daldaluun dhoorkaadha erga jedhee booda guutumaan guutuutti appilikeeshinoonni akkanaa kunniin yoo kan uumaman taate tokkoffaa seeraan yoo qabamtan seeraan gaafatamuu dandeessan. Kana of eeggannoo isiniif ibsaatiin jira. Appilikeeshinoota kanneen riiskii fudhatanii irratti hojjedha yoo ta'an immoo doolaara muraasaan irratti hojjechuu P2P irra hojjechuu ni dandeessan. Appilikeeshinoonni hanga ammaatti an harkaa qabu P2P ni hojjetan jedhanii haarawaa dhufan kunniin lamaadha. Isaan kanneen lamaan hamma 1% 70 65 akkas nan amana. Maaliif ammas real miti akka Binanceedha, Bybitidha, Telegram Walletidha real miti. Isaan kunniin amma dhufan waan ta'eef reetii baay'een qaban. Fakkeenyaaf isaan keessaa mee isinitti agarsiisu appilikeeshinoota kanneen jechuudha. P2P hojjechaatiin jiranii akkuma Binance banatan, Telegram Wallet banatan, steppiin ittiin banatan illee tokkodha. Akka isiniif hojjedhu barbaadan appilikeeshinoota kanneen akkaataa ittiin banachuu dandeessan yaada keessan comment irratti naaf barreessaa. So appilikeeshinoota kanneen eenyudha? Fakkeenyaaf amma gara Play Storeetti deemnee haa ilaallu appilikeeshina jalqabaa jechuudha. So appilikeeshinii jalqabaa egaa Wex buy Bitcoin and crypto ka jedhu appilikeeshina kanaadha. Appilikeeshina asirratti argaatiin jirtan kanaadha. So appilikeeshini kun direct yeroo ammaa kana P2P hojjechaatiin jira. Hanga ammaatti nama miiliyoona takka qofatu buuseetiin fayyadameetiin jira. Reetiin isaa 3 plusidha. Reetii bareeda qaba. Hanga ammaatti nama miiliyoona tokko almost yeroo gabaabaa keessatti banameedha. So isa kanarratti maal gochuu dandeessan jechuudha. Aseetiiwwan qabdan Binance irraa, Bybit irraa, Telegram Wallet irraa kan qabdan gara asseetii kanatti exchange kanatti yookaan immoo Wex buy Bitcoin and crypto ka jedhu kanatti ergitanii achirratti P2P tu jira. Amma yeroo ammaa kana hojjetaatiin jira Itoophiyaan birriidhaan hojjetaatiin jira. Yeroodhaan booda dhaabbachuu danda'a. Seerri biyyattiidhaan eeyyamu waan ta'eef of eeggannoo godhaa wanti jedhuuf kanaaf. So asirratti daldaluu ni dandeessan. Akkanumallee asseetii qabdan, USDT qabdan yookaan immoo doolaara qabdan exchangeewwan kanneen irraa garanatti erguudhaan direct P2P dhaan gara baankii biyya keenyaatiin connect gootanii achirratti jijjiirachuu ni dandeessan. Formaani tokkoffaan jiru kanadha. Isa kana garuu hanga ammaatti egaa waa'ee appilikeeshina kana qorannoo taasiseen irra more filatamaan isa lammaffaa irratti isinitti agarsiisurraa more filatamaan isa kanadha. Waa'ee isaa akka isiniif ibsu yoo barbaadan yaada keessan comment irratti naaf barreessaa. Akkamitti akkaawuntii banachuu dandeessan, akkamitti P2P irratti qarshii keessa yookaan immoo doolaara Binance irraa, Bybit irraa qabdan gara dabarsuudhaan P2P dhaan qarshii biyya keenyaatti jijjiirachuu dandeessan kan jedhu detail isiniif hojjedha. Inni tokko isa kanadha. Inni lammaffaadha immoo egaa inni itti aanu immoo kan ilaalu jechuudha. Walumaa galatti Bitvalve kan jedhamudha. Egaa Bitvalve inni kun P2P dha jechuudha. Haarawaadha. Inni kun immoo reetiin isaa akkuma sanii 3+dha. Egaa viyuun inni qabullee bareedaadha. Garuu hanga ammaatti nama 100,000 qofatu buufisee itti fayyadameetiin jira. Nama 100,000 isa sanarraa inni kun gabbu'aadha. So appilikeeshini kun hanga ammaatti P2P asirratti ni hojjeta. Binance irraa, Bybit irraa, Telegram Wallet irraa USDT doolaara qabdan gara ergachuudhaan asirratti P2P dhaan gara qarshii biyya keenyaatti jijjiirachuu ni dandeessan. Garuu immoo inni kun amansiisaadha, hangam amansiisaadha kan jedhu appilikeeshina reefu create ta'e waan ta'eef hedduu tokko ittiin amanu. Ani isa kana irra isa jalqabaa san filadha. Reetiin isaallee gabbu'aadha waan ta'eef garuu immoo inni kunis real ta'uu danda'a. Amma pilaatfoormiiwwan tokko akkamii isa inni tokko pilaatfoormiin tokko yookaan kufu ta'e advaanteejii isaanii fayyadamanii qarshii bareeda irraa isaanis hojjechuu dandeessan. Komishiina hojjetan waan ta'eef isaanillee itti fayyadamuudhaaf dhufuu danda'a real waan ta'eef as keessatti immoo hattootatu dhiyaata. So akka pilaatfoormii isa biraa amma Telegram Wallet irratti inni gurguradha yoo jette USDT yookaan doolaara tokko direct yoo gurguratte akkaawuntii kan qabu eenyudha Telegram Walletidha. Akkaawuntii nama sanii yoo qarshii san isiniif hin galchine doolaara isaaf gadi lakkisu. Inni kun immoo detail akkasiidha. Waan akkasiif keessaa qaba kan jiru detail itti dhufneetiin kan ilaallu taha. Garuu appilikeeshinoonni kunniin lamaan P2P irratti hojjetaatiin jira jechuudha. So kana isiniif ibsuu barbaadeeti jechuudha. Furmaanni jiru isa kanadha. Karaa seera qabeessaan direct ergachuu warroonni barbaadan isa duratti isiniif ibsee fi isaan dabalataas jiran appilikeeshinoonni seera qabeessa ta'an seerri biyya keenyaallee heeyyamuuf jechuudha. Tokkoffaan Cash Godha, lammaffaan immoo Telebirr Remitidha, sadaffaan immoo Fastpay'dha. Kanneen biroos jiran. So isaan kanneenitti fayyadamuu dandeessan reetii qarshii baankiin biyyoolessa Itoophiyaa baasuu irraa parsantii 2 yookaan parsantii takka dabaluudhaan qarshii takka yookaan qarshii 2 dabaluudhaan achirratti minizaarii biyyattiitiin osoo hin jeeqin bifa sirrii ta'een achirratti ergachuu ni dandeessan. Even immoo ammas qarshii guddaadhaan amma fakkeenyaaf amma Bitvalve irratti yeroo ammaa kana doolaarri takkaatiin qarshii 182 asirratti P2P irratti gurgurataatiin jiran namoonni jechuudha. So inni kun ammoo feekiidha moo riiliidha kan jiru adeemsa keessa kan wajjin ilaalu ta'a. Egaa furmaanni jiru kana fakkaata. Isteeppii itti aanu keessatti pilaatfoormiiwwan kanneen kan seera qabeessa ta'anii fi isaan amma isiniif ibse kanneen lamaanillee viidiyoo akka irratti isiniif hojjedhu yoo barbaadan yaada keessan koomentii irratti naaf barreessaa.
kanarra asirratti mariitiin jira. Waa'ee P2P wal qabatee kan jiru kana fakkaata. Garuu isa duratti isiniif ibse isa durattiidha jechuudha. CB Connectiin kan uumame akkaawuntii doolaaraati. Exchangeewwan adda addaa irraa kan akka Binance irraa, Bitgate, Telegram, Bitgate irraa, Bybit irraa, Telegram wallet irraa gara CB Connectiitti application kanatti asseetii qabdan yookaan immoo USDT qabdan ergachuun hin danda'amu. Yoo hin danda'ama ta'e immoo yaada wajjin comment irratti naaf barreessaa. An isin wajjin mari'achuudhaaf reelidha. Garuu wanti isin sirreessuu qabdan akkaawuntii doolaaraatiin kun USDdha. USDdha. Doolaara. USDT'n immoo asseetiidha. Harkaan qabuu hin dandeessan kan jiru maalidha? Waalitii keessan qofa irratti kan argitanidha. Hojii online irraa hojjechuudhaan achirraa qabdan. Doolaara garuu baafattanii harka qabachuu ni dandeessan. Seerri biyyattiidha yoo isin fayyame. Gara biyya alaa ni deema yoo ta'e amma CB Connect irraa baafattanii doolaara sana baankii biyyoolessaa irraa fudhattanii gara biyya alaatti deemuu dandeessan. Kanaaf kan qopheessan isa kana. Malee P2P miti. Akkasitti hubatinaa isin jechuudha barbaada. Shawaa kanarrallee of eeggannaadha. Of eeggannoo akka gootaniif isiniif hojjedhe akka irraa fayyadamtan immoo abdiin qaba. Yeroo taanu viidiyoo biraatii fi akkanumallee hojii biraatii walitti deebina. Waa'ee P2P irratti bal'inaan diiteel warroonni rakkattan akka isiniif hojjedhu yoo barbaadan yaada keessan comment irratti naaf barreessaa. Furmaata guutuu wajjin isiniif hojjedha. Warroonni immoo USDT nu birattis gurgurachuu barbaadan karaa username fi lakkoofsa bilbilaa kanaan nu biratti gurgurachuu ni dandeessanii. Binance irraa, Bybit irraa karaa adda addaatiin kan qabdan jechuudha. Rakkoota kan qabu karaa seera qabeessaan isiniif galchuudhaaf yaaliin ni taasifna. So kanarraa asirratti xumuree jira. Yeroo itti viidiyoo biraatii fi hojii biraatiin barnoota biraatiin walitti deebina. Hangasitti nagaan turaa isiniin jecha. Warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin irraanfatinaa. Yeroo gaarii na qabaadhaa.